Akam jirtu jaalatamu daawwattootaa FiB Finfinnee Integrated Broadcasting irraa oduu yeroo kanaaf qindeeffannee isinitti himaa kana isinitti himu san Daniel Tasfayiti. Agarsiifni dorgommii kalaqaa teknoolojii qorannoo fi qo'annoo gochaa biyyoolessaa lammaffaan olaantummaa magaalaa Finfinneetiin xumurameera. Naannoon Oromiyaa fi Amaaraa sadarkaa lammaffaa fi sadaffaan xumuraniiru. Dorgommichi leenjisaa fi leenji'aa dhaabbilee ogummaa fi teknikaa mootummaa fi dhuunfaa IMX sochoosan sadarkaa naannootti injifatan gidduutti geggeeffamaa tureera. Dorgommii kanarratti leenji'aa 391 leenjisaa fi IMX kan sochoosan hirmaachuu ragaan ejensii barnoota teknikaa fi ogummaa federaalaa irraa argame ni mul'isa. Lammiileen Itoophiyaa 298 Saawud Arabiyaa magaalaa Jiddaarraa gara biyyaatti deebi'aniiru. Lammiileen kunneen wayita buufata xiyyaara idila addunyaa boolee ga'an bakka bu'aa daayireekteera jeneraalaa dhimmoota konsulaa ministeera dhimmaalaan simatamuu isaanii ragaan waajjira dubbii himaa ministeera dhimmaalaarraa argame ni mul'isa. Abbaan taayitaa daandiiwwan Oromiyaa pirojektoota daandii fi riqaalee hojjetamaa jiran ilaalchisee qaamota dhimmisaa laallatu waliin hoteela ilillii intarnaashinaalitti gamaagama taasisee jira. Gabaasaa qindaa'ee abboo maqaasoo akka taanutti isinitti hima. Abbaan taayitaa daandiiwwan Oromiyaa pirojektoowwan daandiiwwanii fi riqaalee hojjetamaa jiran ilaalchisee qaamota dhimmisaanii ilaallatu waliin hoteela ilillii intarnaashinaalitti gamaagama taasiseetti jira. Abbaan taayitichaa mijoota sagalan darban keessatti pirojektoowwan daandii fi riqaalee hojjetamaa jiran haala maalirraa akka jiran gamaagamuu fi kontiraaktota gursitootaa fi qaamolee adda addaa wajjin hoteela ilillii intarnaashinaalitti mari'ateetti jira. Kaayyoon gamaagama kanaas maalirraa akka xiyyeeffate daayireektarri abbaa taayitaa daandiiwwan Oromiyaadha injiineer Dajan. Abbaan taayitaa daandiiwwan Oromiyaa pirojektoowwan daandiiwwanii fi riqaalee hojjetamaa jiran ilaalchisee qaamota dhimmisaanii ilaallatu waliin hoteela ilillii intarnaashinaalitti gamaagama taasiseetti jira. Abbaan taayitichaa mijoota sagalan darban keessatti pirojektoowwan daandii fi riqaalee hojjetamaa jiran haala maalirraa akka jiran gamaagamuu fi kontiraaktota gursitootaa fi qaamolee adda addaa wajjin hoteela ilillii intarnaashinaalitti mari'ateetti jira. Kaayyoon gamaagama kanaas maalirraa akka xiyyeeffate daayireektarri abbaa taayitaa daandiiwwan Oromiyaadha injiineer Dajanee Fiqaaduu nuuf himanitti jiru. Galatooma kaayyoon gamaagama kanaa pirojektoota gosa lamaan qoonneetudha ilaalaa kan jirru yeroo murteessaa fi baay'eetti mootummaan raawwii guddaa nurraa barbaaduu fi uummannis bu'aa nurraa eeguudha yeroo nuti irra jirru. Tokkoffaa pirojektoota xumuraman xumuramuus danda'an xumuramuufis immoo karoorfaman xumuruudhaaf sadarkaa maaliirra jiru xumuramuudhaaf yeroo nu hafe keessatti maaliirra jiru xumuramuudhaaf immoo ammas rakkoo fi hudhaalee akkamii gargar baasuu qabnaa maaltu hudhaalee akkamiitu rakkoo akkamiitu jira kan jedhu gorsaa kontiraaktara akkasumas immoo ogeessota keenya faana adda baasuudhaaf gamaagamni kun. Lammaffaan pirojektoonni hin xumuramne jiru buleeyyiin jechaadha. Buleeyyiin kun immoo akkaataa waliigalteetiin akkaataa bulchiinsa kontiraata isaaniitiin deemaa jiru moo hin deemaa hin jirreen adda baasuu. Injiinar Dajaniin gamaagama kurmaanaa lammaffaatiin jijjiiramni guddina pirojektoowwan daandii fi riqaalee irratti mul'ate akka turellee dubbatanitti jiru. Raawwii akka barbaadametti hin taane kan riqaalee pirojektoota kan kurmaana lammaffaa keessaa bahanii jijjiirama guddaa keessa galaniiru. Kun wanta nu jajjabeessudha jechaadha. Jijjiirama guddaa baay'een isaanii xumuramuudhaaf yoo xinnaate sabistiraakcharii isaanii xumurameera jechaadha. Amma kan hafe suupparistiraakcharii isaaniiti. Kana amma gamaagamneerra jechaadha. Daandiileen walumaa galatti daandii sararoota 35tu jiru. 35 keessaa daandii sarara lamaan alatti 33 isaanii raawwii gaarii jijjiirama gaarii irra jiru. Kanumaan duras gamaagamne irra jechuudha. Haa ta'u iyyuu malee sababbiin kabajjisa daangaa rakkoo kontiraaktotaa fi dhiyeessi meeshaalee ijaarsaatiin arcaatiin guddaanis akka jiru ibsameetti jira. Akka naannoo Oromiyaatti kontiraaktoroonni raawwii guddinaa agarsiisa akka
jedaniti hudalen harkifannan project 1 kanaf sababi kana taudan dan furdan bua hawasa ol chaka jranis dubatani chichum namakanko jagama kanani jedama hoji gege sawlana abata mcg construction plc yero amma kana abata ita dandi oromia odin projecto tasadika mnayu tokko taltalle wayu erbore kanjedamu loti tokkoda loti jalqaba jechada isa gutumman gutut tumure clienti kenyet diversine jirra inne lamafan dandi gudar wayu gara dibenta sadetta matin genye jirra tole makanko tura taddesa jema ijarsa hoji ijarsa tu tad gcpl sijedam kesatti hoji gaggesada notika kuma bekamu abata dandi wani oromia kana wajini ni bara darbe riqchota lam hojechu daf kawali galte gallechu da riqchonde kun tokichi godina borana borana kesa anamio jedam kesatti kanargamu tokichi mo godina arsi ana robe kesatti kanjedamu da ana hojita majirechu da amma riqchonde kuni of course challenge ba e kesa darbine ba e rakko gudda tureyu rakko sanganun magnify gochun barbanni hago fi kenya solve gochu dafmal hundu masayyo clienti biranis consultanti biranis odongain afan motokko wandu banno nanno sawajini dubanni to solve goner amanta natti projectin kun dumera almost dumera jer wana kesa handoveri gone jeneti kayanno projecti wallachun isaniti jechuda engineer dachanin akka himaniti qamotin harkifanna projecti kana yerodan hiniknef rakolet akka wali galati jiran ratti tarkamfi fudachuf jiran dubbataniti jirum tarkamfi nuti fudannu tokofani rakko wankan abbatti godu rakko wankun eny abba jarsa ilallatumo gursa ilallatumo contractor ilallatu kanjedu abba addabasu sadaffa abba nerga addabeyemo barrefama fi kara bulchinsa sera bulchinsa contrata e gaten du debi kenu sadaffan rawi contractor uta kana kara performance evaluation dorgommi ke sasangal chudandovi industry ke kana ke satti kara isanitti gafatamuma borhoji sani ratti ibba isa garis ibba isa garin tane sakasan fidu dandou wal dorgommi nakka umam gochu cham ipseti jram Ethiopiati hayyama telekomi fi dablen dorgoman ifomani jiru Ethiopian hayyama telekomi lamad yesuf qopau cinatti qabenya motumma kanta etio telekomira gaye ammatokko gurguru dafis qopofte jirti jeremejra mulu asaffa Motumman dable telekomi lama hayyama gutu kenne biyeke satti tajajila akakennan karora kan qabuyoto sadasa darbe sanada calba si base dablen dorgoman sanadicha bitachu himameture Ethiopiati hayyama telecommunication hara lama kenna mudaf calba si beheni dablen telecomi kurguddo edla dunya ja dorgomudafi ragale barbachisan galfachu isani aban taita communication Ethiopia bixiram dablen telecomi dorgomi calba si kanafi ragale barbachisan galfatan janis safaricom kenya ra Vodafone Britannia ra Vodacom Africa Kibara CDC Group Britannia ra Semi Toma Japan ra akasuma si MTN Group Africa Kibara kate himamera Ablen Telecomi ragagal fatan kunnen Ethiopian Ethio Telecom tidabalatan Able lama fi heye makennu akabar badu big sushi hordo fun trem. Able ndorgomif diasan kunnen Afrika kesa dabalate biyota adunya kesa ti hoji telekom ratti bal inam bobo un mut anno kannen kaban akate si himamira. Ademsi chalba si irredet debin era famature kanafi. Able telekomi kunnen eble digdemija kumalama fi digdemitoko hanga saati afriti ragay sani akagal fatan ministeri marlak abik sira. Ministerichi heyyama laman ablen muwasan ilalse aban taita communicationi ragaj albasi diyasan irratti koranno rawi gara gara gagge surratti hundaun gara fula duratti kan ibsu taas jidamira. Biyi baina ummatatin Afrikara lamma fatati kun
gaban telekomi she kampanota addunya heddo kan hawatu wantaif dableni gara gara fedi agarsisu isani ibsameram ethiopian he yama telekomi lamade suf qoppa ucinati qabenya motuma kante ethio telekom ra ge hammatokko gurguru dafis qoppi tausa ibsameram ethio telekom biyetti kesatti qobaisa tajajila telecommunication kenna wanjrufis Afrika keessatti tajaajila bilbila mobaayilaa lakkoofsa olaanaa kennuutiin warra jalqabaa keessa jira. Itoophiyaan seektara telekoomii gabaa biyya alaatii fi banaa akka gootu kan beeksifte herga muummeen ministeera Abiy Ahmed gara aangootti dhufanii tarkaan fi riifoormii fudhatanii booda ture. Gabaasni kan BBC'ti. Waldaan aksiyoonaa riil isteetii fi daldalaa caffee tumaa jedhamu magaalaa Finfinneetti waggaa lama dura hundeeffame hojii eegaluuf qophii hundaa xumurusaa beeksise. Waldaan aksiyoonaa riil isteetii fi daldalaa caffee tumaa jedhamu kun maqaa aadaa seenaa fi duudhaa Oromummaa ganamaa magaalicha keessa turanii badan bakkatti deebisuufis hojjechaa kan jiru ta'uu imanii jiru. Taganyee Daqaa. Waldaan aksiyoonaa riil isteetii fi daldalaa caffeetumaa magaalaa Finfinneetti waggaa lama dura hundeeffame hojii eegaluu fi qophii hundaa xumuruu isaa beeksisee jira. Obbo Itaagasuu Dinagdee durataa waldaa kanaati. Kaayyoo fi barbaachisummaa waldaa aksiyoonaa kanaa akkas jechuun dubbatu. Waldaan kun kan hundaa'ee waggaa lamaaf deema. Maqaa waldaa kanaa maqaa irraanfatame. Caffee tuulamaa kan jedhu qaba of keessaa. Caffee tuulamaa jechuun iddoon kun lafa tuulamaati. As keessaa dhiibamanii hunduu. Sanyiinum tuulamaatu akkas keessaa dhabamu taasifamee jira. Waanti maqaa tuulamaa dhawu as keessa hin jiru. Kanaan kan wal qabate nu immoo yoo waaqni nu gargaare uummanni keenyas nu faana ka'ee nu faana dhaabate gara fuulduraatti walitti dhufeenya uummata keenya uummanni keenya walitti dhufee walitti siqee wal mari'atee ittiin wal misoomsee wal guddisee ittiinis wal baree kan ittiin waliin guddatu akka ta'uuf kana bu'uura godhatee jalqabee namoonni 204 waajjira haqaatti miseensa waldaa kanaa ta'anii wajjin guddachuuf itti seenaniiru. Karoora waldichaa gara fuula duraas akkas jechuun ibsanii jiru. Gara fuulduraatti nuyi waa'ee kana qabannee gamoo ijaarrus suuqii ijaarrus waa'ee seenadhaa ta'u waa'ee itti gumii itti walgeenyu wayii yommuu ijaarrus maqaa kana fafakkaatan maqaa iddoo kanaa badan asitti ijaaruuf asitti ittiin immoo maqaa sana qabannee ittiin guddachuuf gurmoofne irraa. Akkuma eessaa sabni eessaa dhufee maqaan as keessatti mul'ataa jira. Maqaan Oromoo garuu as keessaa du'aa ture. As keessaa du'aa ture kana asitti deebisnee aadaa asii bade kana asitti deebisnee aadaa isaatiin walgahillee goonu bakka sabni Oromoo maqaa aadaa isaatiin itti ijaarrate galma itti ijaarrate keessatti akka walgahii goonuuf maqaa kana dagaagsaa akka deemnu ergaan guddaa akka nuu darbuun barbaada. Nutis gara fuulduraatti maqaa. Caffee tuulamaa qofas otoo hin taane maqoota as keessaa badanii gara biraatti godaananii akka kun maqaa biraatiin dhaalamu kan ta'e kana gara iddoo isaatiitti akka deebisuuf deeggartootaaf warri jaalala Oromoo irraa qaban hundumtu maqaa aadaa bade kan akka iddootti nu deebi'u akka nu gargaaraniin ibsuu barbaada. Obbo Dajanee Abarraa immoo barreessaa waldaa kanaati. Hanga ammaatti maallaqa walitti qabamee fi baay'ina miseensa waldichaa akkas jechuun dubbatanii jiru. Namoota xiqqaadhaan eegallee namoota xiqqaa yoo jedhu namoota 3-4 hin caalleen eegallee miseensi keenya amma yeroo ammaa kanatti sheerii bu'uureessaa yookiis hundeessaa waldaa kanaa ta'an nama 244 qaqqabee jira. Amma gara fuulduraatti heeyyama fudhannee baankii cufaa tureyyuu gara har'a guyyaarraa kana gara hojiitti galuudhaaf kaapitaala keenyas galmeessinee kaapitaala nu barbaachisu nu adeemsisa jennu funaannannee gara hojiitti galuuf har'a yaa'ii waliigalaa kan waamne ta'a. Gara hojiitti galuudhaaf immoo guyyaarraa kana eegallee wanti hundinuu baankiin cufaatis gara hojiitti nus immoo waan nu barbaachisu yaa'ii waliigalaa irratti har'a mirkaneeffannee kan gara hojiitti gallu ta'ee jira. Aga hammaatti maallaqni nuti walitti qabanne naannoo 1.2 million waan ta'ee harka keenya galee jira. Namoonni waadaa galan immoo sababa koovidii kanaatiin wal qabatee xiqqoo duubatti harkifannaa tokko tummame waliigalli 4,000,000 fi waan ta'e kan waadaa galanii yeroo gabaabaatti ji'oota kan hin lakkoofsine keessatti kan galchan ta'a. Dabalataanis immoo namni sheerii isaa ol guddifate kan duraan jirurra haalli adeemsa keenyaatti tole gara sheerii 100 ol guddifate tilmaaman naannoo 10,000,000 kan tilmaamannee karoorfannee kaane ta'uu isaa isin hubachiisuun barbaada. Namoonni miseensa waldichaa ta'uun yaa'ii waldichi guyyaa kaleessa waamirratti argamanis egeree fi abdii waldicharraa gara fuulduraatti qabanii akkas jechuun ibsanii jiru.
harra kanini asrufe fi misensa walda chafetu lama real estate trading iti harra yai waligala waldichi ami irradirma chura fennufe waldan kuni gafa hundau kayo fi galma matasa dande kaba kayunsa magala finfinne kana kesatti daldalo taddada kesatti irma churan namota kan misensu ta har arka qalle yita an waletti gurume sudan dinagdee dana kacimani fi ofijarani tokkumma sani cimsani walindemu akadanda anif kayu kanaf kanunda yawante barbaachisada tokkofa kadun fa ko titto antingochu dandau sheri barbaachisate bituda hirmanna misensumma walda kana kesattina rabarbaachisu qoda ko bahuda akkasumas mu namonni sheri kana bitatani misensa walda kana tau indandeenye warrenna no ko jiran hundumawu mobilize gochudan namonni sheri bitatani hirmanna kana kesat qoda sane akaban gochun ojja kiyaychuda waldan kun waldan cafeftulam suchi garida fakenya nre qarsit kadan kay walda kana senu dandeyecha na namni kamiju sen askecha do fe do hirmate gudinasi maqadasi barbaachisa da antefu samofitis fakasit walde garu qabas hunda olgaru oromon laftin tichabe lam finfinneda maqa sa kan dabe magala finfinne ke setti maqa dadda dabe jira isa kan alde akamitri bizne maqa finfinne ratti bakat chamne kana unde sinawan jiru aka yon sai dinagdeni oromo yero amma kana lafina ke sejira dinagdeni moyo of jabadne dinagded anoka nam agettin ni qabu waliyat kana dinagdi oromo kana mo akamti jabe sine oromo aske setti debne oromo susu akadandeñ lafa itchamne kana mo akamti debne ijaru akadandeñ harka qalleji dergaggota kenya magala finfinne keset bakka hoji dabani jirani le akata kamin aske setti gashine akko hojechu dandeñ kana qofa mi tamanama misensa walda kana kan tau nama mallaka qabu qofa mi ti nama mallaka hin qamne le te akamti fevergone namon aske segalani akka hojetan dandaan galma fi kayo matasa qaba kuma sininje sera matasa lech keset kan qabu dachuda kayon kenya nu guddamani lafa kanarratti debine maqa kenya maqa caffetu lama kana hundesine maqa sanan immo bakka biratille gara litattis gara bahattis akkata barbaachisumma saatin bakka kanarra kasne advertise goone hawasa balla askeset akkata irmaachisu dandeenyutti kanarratti buu erfanne tikechuda kanuti kane jiru dawto ta kenya odu kenya malle kumati ofetsi da kanjiru gara odu biyalati arganne tanishin cesisa Motumman cimsa warana biya chadunda e jiru gare murmito ta siyasa wajjin mari ingege sujechun wal abde ume. Da milen biya tifi da banne gamta Afrika motumman siviliyo kan ummatarra ijarame akka abbatu fuwame chad iesani jirum. Girma gudisa akata nuti kende se jira. Military transitional government says it will not negotiate with the rebels blamed for killing the country's president Idris Deby. Warana mormitota biya chadit rawatamin presidentin motuma biya ti president Idris Deby ajje fomisanir gadagame boda guyonni kuballakka woman darbani jiro. Motuman chomsa warana biya ti kesati hundaw sahurdofe ilma president Idris Deby kantai general Muhammad Idris Ango qabatani jiro. Biyonni kanin akka France fi Sudan motuma chomsa warana hara amada abate kan deggeru sanisi himani jiro. Atawmale mormitoni biya ti France fon kolcho motuma kesati arka kesa qabdujechun kubasani itti qabati jiro. Sabakkanani sigarin falla motummatan ammas mormisani motummach umsa warana haram mahunde kanarati mormisani kasa jirujachun aljizran gabasa jira. Dabalatani si mormitoni biyati marin giddu galesa gagge fomu kabajachunus iadasani kasa jiru. Ata umali motummach umsa warana general Muhammad Rizin hoggana majiru. Nuti jiru amma kanake sati kama ajjecha president Idris Deby irrati rawwati walin marin taasis nuhinjiru jachun gare mormitotaf Deby latani jiru. Dubbihiman humna warana biyati kantan gen azim bermando ibsa media afkenanin ammastanan ripelultoni kunneni gare ripelultota jihadisti kanan dura biya libya rati halilla rawwata jiran wajjin hojja chaka jiranisi himani jiru. Iti dabalunisi jiru hala sodachisa kanake sati Marist e waligal te taasi sufi ammas yiro hin qabnu jechuunisi dubbatani jiru. General Muhammad Idris erga aangoo qabatani booda gareen mormitoota biyyattii keessa jiran garee ripeeltoota biyyoota biroo wajjin meeshaalee waraanaa hidhachaa jiru jechuunisi miidiyaan biyya Faransaay Faakt gabaasee jira. Biyyattii keessatti haalli nageenya biyyattii yaaddoo keessa nagalchee jira kan jedhu gamtaan Afrikaa biyyattiin mootummaa cimsa waraanaatiin osoo hin taane mootummaa Adeleetiin hoogganamuu akka qabdu waamicha dhiyeessanii jiru. Gama biraatiin dubbii himaan garee mormitoota ammas taanan abdii kutannee hin jiru.
jiru kananisi deggartoni kenya witata darberratti funkalchi motumma rawwatame jira jechunisi mormi sane dagesati jiru maddedu kenya african news fi al jazeera magala guddo somalia moqadishotti umnoti nagenya gidutti lolli akka ihimame Presidentin Somalia Farmajon Angu Presidentum Marere Fachun Walqabate Biyettin Hokkora Kesa Sentia Ka Jirtusi Ibsamera Abbo Makaso Akattanuti Diessa Biyoti Afrika Kesa Tim Angotin Biyoti Afrika Da Fedi Angorra Kanke Angodere Fachu Walqabate Democracy Biyoti Afrika Kesa Tim Akka Indega Gnif Sababa Te Chichram Angodere Fachu Dan Walqabate Biya Gamfa Afrika Targamtum Somalia Ti Walwaransa Kesu mesu akaygalti maddeno dudam addisani tijrum. Green presidenti Muhammad Abdullahi Muhammad Uyokinamo Muhammad Farmajo Dikartota isatifi kanin murman gudduti magala gudduti biyati Mogadisho kesati lullis egalamia kajru maddeno dudam ibsa tijrum. Farmajon ango sanim torbe drabbi kesa wagga lamafkan erifatan yoggujaw silam ango nisani gurran ala kesa Rumata Turim, Presidentichi Gocha Sani Kanani, Abatwa Motumota Gamto Manifim Gamta Africa Ras Kekam Kesumesum Egalani Tijrum Lolindil Batam Kale Sam Kaye Waletibuin Sam Namota Murasa Gedutu Turin Babalati Hangawala Kesa Magalatis Akagae Madino Dudani Sum Embassin United Kingdom Ni Magadisho Kesa Targamu Warani Am Umame Tijru Baye Kanama Yadisura Jede Tijram Akamidialim Bye Kesam Gab Basanitim, Lolikun Homno Taurana Motum Mavi, Mormitota, Degaran Gedutikan Rawatam Yemuto, Ajajan Warana Dranifi, Drusitoni, Gusotas, Kesati, Hermachun, Lagahama Chijram, Mormitoni Gamasanitin, Turti Angoa Kairatum Fenu, Farmajos Infenu, Abbaire Infenu, Wetijamanis, Akaragaman, Madinkun Nibsum, Presidenti Dranim, Hassan Sheikh Muhammadifi, Dursa Mormituda, Abdurrahman Abdushakur, Loltoni Motumam, Degaran, Mana Drenya Kenya, Halelaniru, Jelani Chichrom, Minister Negenya, Biatidam, Hassan Hundabin, Ibsa Gafa, Dilbatam Basanin, Bioni Makasani, Hindamne, Hokora Biatimudate, Arkaduba, Kesa, Akagalchanijran, Ibsani Chichrom, Ibsa Tivirati, Dabarsanin, Garen, Milisham, Gurmaun, Garamokadishati, Ergamu, Hokora Kakasan, Tasifamani Chichru, Bodara humni nagenya biyati toachutas ifsani tijrum biyotin wogota kurran hedduf lola unkuramati turte bara kuma lamafu alamati motumma qamule edin adunya de garaman ango erga qabatias gara naga kan imalati turte ato yimale ango farmajo dumachun wal qabate filannon gigge famuti qabu debar famusatin biyatin wal abdi brake sap sentiet jirti tablin gargarsas de garsawan dabanif motummanis malakni jala huqate tijram filanno somaliatin adem sawal tatake sadarbe zalqaba durstoni gosa bakkabu ota filachu isanammo achkesa presidenticha akkaflatum taasisan qodin sangolaachise wadabden kanture yemotaw commissionin filanno ras waligalti akankamni nihimamam Motumani Kenya egere bakattota ratti karorri ifan akka jiratu furakona kafuramu barbade male bufatalen bakattota dadabi fi kakuma cufuf miti jerida batsa biyota gamto maniti komishini olanan imma bakattota UNHCR komishineri komishinicha Filippo Grandi Dr Congo Rwanda fi Burundi kesatti ala bakattoni nanna wakana kesajran dawata jiru Jederbe Motumman Kenya Bufatalen Bakatota Dedebi Fi Kakuma Yero Guyaku Afurinchale Kesata Kachomanifi Ake Kachisa Kednetre Motumman Kenya Yaddo Naginyarra Kaun Murte Kanaraga E Kanjeru Minister Imabiya Kesa Balbali Kenya Marika Mifu Chufada Jadera Ab Grand Kalesa Dilbata Rwanda Kesati Motumma Kenya Walin Maribu Akabesata Ege Gesene Rajechun Gast Esodati Himaniru Motumma Kenya bufatale kannen chufa hinjiru rakko mudate furmata barbada male chufuf mitis jedera oligalatti bakattota magalota Kenya ke sejratan dabalate bakattota kumad ibashan biyota Afrika kannen akka Somalia Sudan Kibba Cote d'Ivoire fi Ethiopia Burundi Sudan Uganda Eritrea Rwanda fi kannen broke sa dufan ke sa bakattoni Somalia walakka oltaus
jedamejira dawotota kenya odon kenya kananga mate dawotanidan walin truke salif galata guddak abdu turbata miafur afurtami afur jetani yodo barresitan yanif qeqe kesan nuqaqaba andanil tasfaiti qopilena fan itiufani ruda wadda yero gari